Rabbuma fayyaa sii kenne saniin si qabe. Rabbii fayyaa sii kenne saniin isin qabe. Viidiyoo kiyya kana agartanii share, copy link, repost yoo naan godhin na bira hin darbina. An isin hin argu, Rabbiin isin arga. Rabbii fayyaa isinii kenne, keessattuu ija argitanii, ija jechuun yeroma humni ija isin bu'ee maal akka isin godhu, yeroma shunkurtaa murtan maal akka isin godhu horroonni beektan. Rabbiin isin qabe, nallee hin ifatinaa. Anis jaaladheetii miti. Akkuma beekamu gargaarsi kiyya bakka naa gahuu dadhabe. Wanta manni yaalaa na gaafate san naa gahuu dadhabe. Alhamdulillaahi, Rabbiin galanni haa ga'u. Anaaf asliin sagaleedha wal agarre. Gaafa guyyaa Sanbata guddaa akka Itoophiyaa sa'aatii 2, akka Sa'uudii sa'aatii 8, akka Dubaay sa'aatii 9tti naa beellame. Seenaa tana seenaa dhumaa naa godhaa. Wallaahi Oromootii, akka malee na dhukkuba. Kun morma kanaa olii irriba gahaa argachuu hin danda'u. Na akka malee na dhukkuba, na horaanaa akka malee. Waa'ee ijaa horri beektan na bira hin darbinaa, nan tuffatinaa. Xiqqaa osoo hin jenne, guddaa osoo hin jenne, amantii kamiinuu osoo addaan hin qoodne, namummaan isinitti haa dhagamu. Akkuma duraan na bira dhaabattan ammallee share, copy link, repostiin du'aa illee naa godhaa, du'aa illee na bira dhaabadhaa. Rabbi hamtuu isinirraa haa qabu. Wallaahi dhibee akkanaa, dhibee afaan hin beekne kana Rabbiin isinirraa haa qabu. Hoggaa 5 ittiin dararamaa jira. Hoggaa 5 guyyatti yeroo afur, yeroo sadii qoricha ijatti godhadha. Kiniinii akkasi akka malee qorichi kun humna kiyyaa ol ta'ee jennaan xiqqoo addaan kute. Sababa an addaan kuteef deebi'ee akka natti deebi'ee jechuudha. Qoricha malee jiraachuu hin danda'u. Qorichi kun akka narraa hafuuf immootu operation ta'uu qaba. Na bira dhaabadha, Rabbi jedha. Rabbuma fayyaa isinii kenne, anillee ofii ifirraan goone, Rabbiin narra kaa'e. Waan Rabbiin narra kaa'e kana Rabbii gaditti sababa naa ta'a. Rabbiin nama fayyisaa, isin sababa naa ta'a. Doktorillee wanti hunduu sababa. Kan nama fayyisu Rabbi, isin immoo sababa naa ta'a. Viidiyoo kiyya naa dalagaa, share, copy link naa godha. Na hin hifatinaa, goonee fi miti hin jedhinaa, naaf hin guunne. Wanti manni yaalaa na gaafate sun walakkaa akkasiyyuu hin geenne, xiqqoo hin hafaa, saniif rakkadhe. Manni yaalaa mootuu wanta nama gaafate malee yookaan immoo wanti inni duubeen nama hojjetu hin jiru. Oromootiyya, sagalee kiyya kana dhageettan, ija kiyya kanallee hin argitan. Tarii immoo an daa'ima ta'ee dhiqachuu dhabeetii miti, fayyaa. Fayyaa Rabbiin narra kaa'e, alhamdulillah, Rabbiin galannaa ga'u, na jibbeetii miti Rabbiin. Yeroo viidiyoo kana kadhumaa naa godhaa. Boo'icha kiyya kana kadhumaa naa godhaa. Share, copy link naa godhaa.